Kun qophii walaloo siin dhaloota barsiisaati. Kutaa tokkoffaadha. Mata dureen isii jaalleetoo jaalalleetoo. Jaalleetoo jaalalleetoo jalaanii kootii jalaa jaalatamtu onneentoo hin feene isiin ala gaamareetti naamusaaf naatoon ana boojite ijarkiftu abjuudhaan hirriiba na dhorkite. Gootitti onnee kan koosee qurrukuttee miite ogeetti malaan qabde onnee ishiitti na hiite wiirtuu koo ati anaaf warqii caala qaaliidha jedhee ansi faarsinaan natti boonuun maaliidha. Iddoo guddaan siif qaba oolmaa hedduunaaf oolte maafan iddoo siif dhaba atoonaaf jettee joorte bara dheeraa lakka'e jaalalaan si ammadhee akka puuphaa lukkuutti eeggannoon si qabadhee yoo tasa fagaadhullee koodeetti si dhaammadhee lubbuu koorra caalchisee keessoo koon si jaalladhee jalaanii tiyya jedhee qoma koos si aanfadhee maqaan kee kiyya jedhee ol baasee si faarfadhee qaalii tiyya osoo jedhuu qaartee na qaanessita osoon ansiif qaari'uu jechaan na laalessita. Erga feete dhagay ani sin jaalla malee daba kee hin jaalladhu dhugaa keen baadha malee soba kee hin baadhadhu siifan dubbadha malee sirratti hin dubbadhu ija koon osoo argu naara keen hin gubadhu gubbaa keen arge malee keessoo kee hin agarre seenaa keen laale malee simboon kee nan mararre naaf miidhaguu kee caalaa anaaf miidhamuu keetu sababaa guddaa ta'e akka onneen koo si feetuuf. Daangaa onnee cabsitee yoo seente iddoo biraa as deebisaan jabduudha raayyaa ittisaa jira. Ani qooda koon dhabu qooddadheen si garsiisa seenaa kee cuftarreessee siin dhaloota barsiisa. Kutaan lammaffaan siin dhaloota barsiisaa akka dhufu yoo barbaaddan kutaa tokkoffaa kana toora yuutuubii fi tiktookii keenyaatiin sirriitti nu daawwachuun yaada qabdan gara koomantiitiin nu qooda laayik riipoost godhaa isiniin jenna. Biiftuu faawundeeshin Calanqoo Sulee galatooma.